Sagalee immoo qabaa yoo networkiin koo jedhu ta'e sababa sana. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. إن شاء الله kuni barnoota keenya kitaaba تجويد المصور sanirra jirra. Sanirraa darsiilee yookaan kutaa sadi dabarsineeru, kutaa afuraffaadha inni kuni insha Allah. Hadha immoo yeroo darbe keessatti waa'ee baafataa muqaddimaa yookaan baafataa kitaabaa isa jedhu barataa turre. Hadha gara kitaabaatti seenna insha Allah, tokko inni waa'ee Qur'aanarraa jalqabna jechuudha. Amma gabateewwan bifa alwaana yookaan bifa sadiin as keessatti dhufe kuni boqonnaalee kitaaba kana keessa jiru. Boqonnaa kitaaba kana keessa jiru jechuudha. Tokkoffaan, boqonnaan tokkoffaanii القرآن الكريم jedha. Qur'aana kabajamaa isa jedhu kan hadha barannu jechuudha. علم التجويد. Sadaffaan التعوذ والبسملة. Afraffaan الحروف العربية. Kattaanu أعضاء النطق وكيفية حدوث الأصوات والحروف. Kattaanu مخارج الحروف العربية. Kattaanu صفات الحروف العربية، صفات الحروف العربية. Kattaanu أبرز الأخطاء عند نطق حروف الهجاء. Kattaanu الحرفان الملتقيان. Kattaanu أحكام الميم والنون الساكنة jedha. Kattaanu المدود. Kattaanu إتمام الحركات. Kattaanu الساكنان الملتقيان في كلمة وفي كلمتين. Kattaanu أبحاث متفرقة. Kattaanu النبر في تلاوة القرآن الكريم. Kattaanu كلمات لها وضع خاص على رواية. Kattaanu كنتان الروم والإشمام. كنتان الألف أربعة. كنتان همزة الوصل. كنتان همزة القطع. كنتان مراحل تطور كتابة وضبط المصحف الشريف. Kattaanu الفرق بين رسم المصحف والرسم الإملائي الحديث. Kattaanu حفظ القرآن. Kuni boqonnaalee kitaabni of keessatti hammatu guututti jechuudha akka waliigalaatti. Hundi isaatu ganaa fuulduratti tokko, lama, sadi jedhee hanga dhumaatti jalqaba. Aywa, inni tokkoffaan hadha nuti barannu القرآن الكريم jedha. Rabbi nu haa gargaaru gaa. Yaa Rabbi nu laaffisi. القرآن الكريم، هذا القرآن الكريم. Kuni barnoota waa'ee Qur'aana kabajamaa ta'eeti. Ibsa Qur'aana kabajamaa ta'eeti. Qur'aanni nuti harkaa qabnu kun maali isa jedhu. Qur'aanni القرآن الكريم boqonnaa jedhu keessatti jalatti immoo ammas mata duree afurtu jira. Mata duree afurtu jira. Tokkoffaani تعريف القرآن الكريم، ibsa Qur'aana kabajamaa ta'e. ومعنى التواتر، ma'anaan tawaatura jechuudha maali isa jedhu. Lammaffaa كيف بلغ النبي صلى الله عليه وسلم، nabiyyiin Rabbi akkamitti geeyse القرآن للأمة، Qur'aana kana ummatatti akkamiin ummataan gahe? Qur'aana ituu ummataan gahe jennaan jarri immoo akkamitti dabarsaa nutti gahe isa jedhu. Sadaffaa مراحل تدوين القرآن الكريم، sadarkaalee boqonnaalee Qur'aanni itti barreeffamaa, yeroo meeqa Qur'aanni kun barraahee barreeffame, maaliif akka barreeffame, sababaan inni barreeffame, eenyutu barreesse, yeroo kam barreeffame, eenyuuf eenyu barreesse isa jedhu keessatti bara. Afraffaa النقل الصوتي للقرآن الكريم. Qur'aana kabajamaa ta'e kuni sagaleedhaan walitti daddabarsuu, sagaleedhaan walirraa fudhatuu isa jedhu baranna ammas. Yoo yaadattan ta'e dheengadda isinii kaasee ture. Qur'aanni karaa lamaan nu gahe. Tokkoffaan karaa sagaleetiin, lammaffaan karaa barruutiin jedhee khuxbaa keessatti abbaan kitaabaa waan tuqee ture. Isa sana. Aaya. Afra shanaffaani ahadu asaaniidil mu'allif. Tokkoo sanada mu'allifeedha abbaa kitaabaa. Almuttasilati kan maxxantu geessuu taate bitilaawatil Qur'aan kan maxxantuu taate qaraatii Qur'aanaatiin ila nabiyyi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam gara nabiyyiitti jechuudha. Sanada jechuun karaa irra bahee. Sanada jechuun fakkeenyaaf ani ebelu irratti hin qara'e, ebelu ebelu irratti qara'e, ebelu ebelu irraa qara'e ituu jedhuu dhaqee Rabbitti gala. Rabbitti gala jechuun Rasuulatti galee Rasuula irraa Jibriil, Jibriil irraa ilaa Rabbil Izzati jalla jalaaluhu hamma gahutti sanada jedhama. Sanada jedhama. Sii galee akka sanaa jechuudha. Aywa. Ta'riiful Qur'aanil Kariim. Ibsa Qur'aana kabajamaa ta'e kana barannee dhaabna har'a. Maalummaa Qur'aanaa. Huwa kalaamullaahi ta'aalaa. Qur'aana jechuun inni haasawa Rabbii ol ta'eeti. Huwa kalaamullaahi ta'aalaa. Haasawa ta'eeti. Al-mu'jizu dadhabsiisaa. Namni hundinuu Qur'aana akka Qur'aana kanaan fida, waan Qur'aana kana caaluu fida, akka Qur'aana kanaan godhadha kan jedhu hunda isaatu beektota hundaahuu fasiiha an beekaadha, logaan beeka, logaa Arabaan beeka jedhee warra dhaadatu hunda isaatu dadhabsiise kan dadhabsiise. Fakkeenyi yoon isinii kaasu ta'e, warri Qurayshii maal haqiiqa Qur'aana kanaatiin dhufna naannoo sin barreessinaa jecha namaati jennaani, mee aayata 10 wayii, aayata 114 Qur'aanni, aayata 10 wayii fidaa jennaan dadhaban. Ishii suuraadhuma tokko wayii fidaa jennaan dadhaban. Ishii aayatuma tokko fidaa immoo jenne waan Qur'aana kana fakkaatu dadhaban. Inni akka Abuu Jahal maal godhee asuma ol fudhateetuma wal khaabizaati khabza wal haaxibaati haxba, isiin beddeenessitu haa beddeenessitu, isiin qoraan funaantu haa funaantu, falmuuriyaati qadha isa jedhu sana of tokkeessuudhaaf wal khaabizaati khabza wal haaxibaati haxba jedhee Musaylimatul Kadhaab godhuudhaaf yaalan dadhaba waa jedhanii yeroo wal qabu haasaa jedhee Rabbiin ayata tokko ganaallee danda'uun taasisan. Kanaaf al-mu'jizu jechuun dadhabsiisaa jechuu. Maal jettan? Ana biraa immoo Maymuuna. Sagaleen Amma murama. dhaga'ameera. Homaa miti. Sirri sagalee bade. Amma dhaga'ameera. Aywa. Kanaaf al-mu'jizu jechuun waan akkasiiti. Al-munazzalu buufamaa kan ta'e inni gaa haasawa Rabbiiti, makhluuqaa miti Qur'aanni, makhluuqaa miti, haasaa Rabbiiti, sifa Rabbiiti, sifni Rabbiidha makhluuqan jedhama. Egalee haasaan Rabbii jechuudha. Al-munazzalu buufamaa kan ta'e alaa qalbi nabiyyinaa Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, qalbii nabi Muhammad irratti. Nazzalahu alaa qalbika litakuuna minal munziriin jedha. Eegalee qalbii kee irratti jedhe Rabbi Qur'aanni. Al-muta'abbadu bitilaawatihi isa qara'uudhaan kan Rabbiin gabbaramu. Rabbii kee gabbaruu Qur'aanuma kana qara'uudhaatu ibaadaadha. Fakkeenyaaf hadiisaan garagara. Hadiisni fakkeenyaaf itti hojjechuudhaan ittiin Rabbiin gabbarama. Garuu Qur'aanni hoo? Itti hojjechuudhaanis, hiikkaa isaatiinis, lafzii isaa qara'uudhaanis. Al-maktuubu barreeffamaa kan ta'e bayna daffatayn yedduu jildii lamaan yedduutti jechuudha. Eegalee Qur'aanni jildii qabaa miti gamaa gamanaan yedduu jildii lamaanitti barreeffamaa kan ta'e. Al-manquulu ilayna kan gama keenyatti fuudhamaa ta'e dabarfamaa ta'e bittawaaturi jechuun karaa hedduudhaan jechuudha. Bittawaatur karaa hedduudhaan namoota baay'eedhaan kan nutti gahaa ta'e jechuudha. Namni tokkittii qofti Rasuula irraa hin fudhanne jechuudha. Sahaabaan ridwaanullaahi alayhim tuunaan hedduutu Rasuula Rabbii irraa alayhi salaatu wassalaam qara'anii ittiin nutti gahanii jechuudha. Kana maaliif jedhee jennaan Qur'aanni dogongora wahii wanni qabu tokko hin jiru. Wanni Qur'aanni fakkeenyaaf hadiisni sahihaaf da'iifaa waan adda addaa addaa qabaa miti. Qur'aanni waan akkas jedhamu wahii tokko hin jiru jechuudha. Qur'aanni qulqulluudha. Karaa hedduudhaan nutti gahe. Al-mutahaddaa morkataa kan ta'e jechuudha. Kan morkiin ittiin godhamu bi'aqsari irra gabaabaa suuratin minhu suuraa Qur'aana irraa taheetiin kan morkiin godhamu jechuudha. Fakkeenyaaf akkas jechuun irra gabaabaa suuraa qul huwa Allahu ahad jechuudhaan meequ fakkii akka kanaa fidi jettee kan ittiin namaan achi baatu jechuudha. Kan namaaf walii baatu jechuudha. Isa sana jechuudha. Huwa naqlu attawaatur jedha. Tawaatur jenneetuma dhiifna. Attawaatur tawaatura isa jedhama. Almanquulu ilaynaa bittawaatur jennee miti. Attawaaturu tawaatura jechuun maali? Tawaatura jechuun huwa naqlu inni fuudhamiinsa almustafiidu dhangala'aa ta'e kan yaa'u likhabarin oduu tokkoof min al-akhbaar oduurraa ta'e xabaqatan dhaloota ba'da xabaqatin eega dhalootaatii sadarkaa eega sadarkaatii jechuun dhaloota eega dhalootaatii oduu wahii kan bakka hedduudhaan dhangala'aa ta'e oduu wahii kan karaa hedduudhaan dhangala'aa ta'e dhalootaa gara dhalootaatti jechuudha. Oduu tokko kan dhangala'aa ta'e gara nama hedduutiin karaa nama hedduurraan dhalootaa gara dhalootaatti dhalootaa gara dhalootaatti min awwalil isnaad jalqaba sanadaarraa rasuula rabbi irraa alayhi salaatu wassalaam ka'ee ilaa aakhirihi hanga xumura isaatti jechuudha. Fakkeenyaaf Qur'aanni ana bira fakkeenyaaf kan gahe ana bira karaa hedduu wahiitiin dhufee gahe jechuudha. Nuhuttis karaa hedduutiin dhufee nu bira gahe jechuu yeroo amma keenya kana jechuudha. Bihaysu hanga yahiilu hin yaannetti alcaqlu aqliin ijtimaaca walitti ni qabamaa kulli ruwaati cufti nama qur'aana kana odeessu alal kadhibi kijiba irratti walii ni galama jechuu hamma hin yaanne wahii. Fakkeenyaaf qur'aanni kun guutuun guututti dhugaadha. Osoo kijibni kan keessa jiru ta'e siigalee irratti walii hin galamu. Namni tokko keessaa hinuma morma malee. Waan silaa soba wayii of keessaa qabu irratti dhibbaa dhibbatti namni irratti walii hin galu. Namni tokkollee hin morma malee. Laakiin qur'aana kana immoo kan morme immoo ummannis ahlus sunnaa wal jama'aan namni morme tokko hin jiru. Firqaa duraanuu jal'attuu rasuulli firqaa jal'attuudha jedhetu mormiti malee kan morme tokko ahlus sunnaa wal jama'aan warni morme tokko hin jiru jedha. Eegalee kana insha Allahu ta'ala ngaharraa fi هذا وصلى اللهم وسلم وبارك على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.